Yooyaa kam jirtu kabajamtoota dhaabbattoota keenyaa warri televezyiinii fi banattanii nu ilaalaa jirtan dabaree oduu odeeffannoo irra dhaqqabneeti kan jirru dabaree oduu odeeffannoo keenya har'aa isinitti himaa isin waliin kan turru amboruu mashii waa'ee kiyya kan yeroo maraa abboo maqaa sonaa waliin ta'ee jira gama ogummaa teeknikaatii fi kaameraatiin ammoo Abdii Dassaalanyiitii fi Seenaa Lammiin waliin ta'aniiti kasaan jirani abbuma. Akkami waa'ee naatiif waan haramaa qabatte. Torbeen darbetuun ayyaana akkam ture ayyaanni. Ayyaanni bareeda omaan jedhu. Bareedaan odeeffannoo keenya kanadhaa keessatti waa'ee dhaabbilee miti mootummaa kanneen addunyaa irratti beekaman jechuudha. Baay'een isaanii Horn of Afrikaa irratti ibsa guddaa baasanitti kan isaan jiranii. Innis sababa hongee wajjin wal qabatee dhaabbileen kunniin gargaarsi yeroo hatattamaa yoo hin barbaachifne lammiileedhaaf rakkoo guddaa kan jedhan kan isaan baasanii ibsa san bal'inaan kan irratti dubbannu ta'a. Gama biraatiin ammoo nagaa eegsiftoonni dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan dhalattoota Tigraay jechuudha kan Abiy jedhamudha waan keessa Sudaan jiranii gara Itoophiyaatti dhufuudhaaf Sudaan irra jechuudhaanis yeroo darbees waan kana dubbatanitti kan isaan turanii lammiileen dhalattoota Tigraayitii isaan sun wajjinis wal qabsiifnee odeeffannoon kan Baargamaatti dabalee kan argaa jiru jechuudha. Ayyee ana barallee waan hafanii jiran yoo jiraate waan konferaansii World Telecommunication Finfinneetti godhuuf ture ka gara Kaagaliitti dabarfame kanarraa ka dubbannu ta'a gama kaaniin immoo barsiisonni fi barattoonni yuunivarsiitii mootummaa jira yuunivarsiitii Wallaggaa keessaa uummata keenya ka rakkoof saaxilame gargaaruudhaaf eeyyamamoo ta'uu isaanii miidiyaaleen gabaasaatii kasaan jirani gama kaaniin immoo United Nation Wonderful wal qabatu irratti waan baasee qaba sallee haga tokko irraa kalaalu ta'a kun wanni guddaan yeroo ammaa kana deemaa jiru filannoo Faransaaytiin Emmanuel Macron ammallee injifateeti kan jiru morkattoo isaanii Le Pen injifateeti kan inni jiru ergaawwan achirratti namoonni bebbeekamoon hooggantoonni addunyaa hedduun dabarsan irra walitti qabanii kadhattoota keenya biraan geenyu ta'a waan filannoo kanaan wal qabatu illee bal'ina irra haasofna filannoon kun yeroo Itoophiyaan filannoo gaggeessaa turtetti filannoon marsaa duraa yeroo isaan gaggeeffame amma immoo filannoo marsaa lammaffaatti gaggeessaniiti ka pirezidaantii Emmanuel Macron yenna lammaffaatiif yookiin ganna 20 haga amma 15 hoogganee jira katti aanan shananillee dabalatee jechuudha haga ganna 20tti Faransaay hoogganuu fi carraa isaan argatan irraa bal'inaan kaasofnu ta'a mee waa'ee hongeetiin itti kiyanna akkuma ta'etti hongee kanarraa waa'ee hongeetiin itti kaanna waa'ee hongee irraa itti dubbannu keessumayyuu akkuma beekamu Horn of Afrikaa keessatti jechuudha gaanfa Afrikaa keessatti hongeen baay'ateetti kennu jiru bara kana keessa keessumayyuu saboota garaagaraati fakkeenyaaf sababa gogiinsa yookiin ammoo gogiinsa wajjin wal qabatee beela mudataa turan akka fakkeenyaatti kaasuu ni danda'ama akkuma addunyaatti ammoo rakkoo guddaa kan ta'e ture rakkoo kooronaavaayirasii dhaallee sababa guddaa gaanfa Afrikaa kana keessatti bal'inaan mudatuudha inni biraa ammoo walitti bu'iinsi kunis sababa guddaa gaanfa Afrikaa kana keessatti yeroo baay'ee mudatuudha keessumayyuu Itoophiyaa soo fudhanni rakkoo guddaa keessa kan isheen turte walumaa galatti sababa biraati kunis sababiin inni biraa ammoo weerara awaannisaati jechuudha weerarri awaannisaas biyyoota Somaalees dabalatee Keeniyaa fa dabalatee jechuudha biyyoota baay'ee keessatti rakkoo guddaa qaqqabsiisaatti kan inni ture dhiyeenya kanatti ammoo rakkoon biraa kan mudatee ture waa'ee waraanaa Raashiyaa fi Yuukireen wajjin wal qabatee gama dhiyeessa garaagaraatiin biyyoonni sunniin keessumayyuu nyaatota adda addaa biyyoota kanatti yeroo garaagaraatti kan isaan dhiyeessanii erga waraanachitti eegalamee booda rakkoon kun walitti dabalamee gaanfa Afrikaa kana keessatti rakkoo guddaa kan inni ta'ee jiru jechuudha dhaabbileen miti mootummaa 40 ta'an kunniin ammoo yoo xiqqaate lammiileen Afrikaadha kanneen gaanfa Afrikaa keessa jiran kan lakkoofsaan miiliyoona 20tti rakkamanii yeroo ammaa kana yoo dhaabbileen adda addaa walitti dhufanii rakkoo furmaata hatattamaa hin barbaanne ta'e rakkoo guddaadhaaf saaxilamuu akka danda'aniif kan kaasanii lammiileen uummata kanaa ammoo miiliyoona 40tti illee dhiyaachuu akka danda'udha gaanfa Afrikaa kana keessatti Keeniyaa dabalatee Somaaliyaa Itoophiyaa dabalatee jechuudha biyyoota gaanfa Afrikaa argaman kana keessatti rakkoon kun hammaachuu danda'a jedheeti kan inni baase dhaabbileen kunniin keessatti kanneen argaman kanneen maqaa guddaa qabanii fi yeroo garaagaraatti deeggarsa guddaa godhaa turan kanneen akka UNICEF, Christine Aid fa akkasumas ammoo Danish Refugee Council, Norwegian Refugee Council, Oxfam fi Plan International faati keessatti kan isaan argamanii dhaabbileen kunniin dhaabbilee yeroo garaagaraatti deeggarsa garaagaraa godhuudhaan beekaman fakkeenyaaf fudhan UNICEFin yeroo garaagaraatti deeggarsa garaagaraa taasisuudhaan kan inni beekamudha dhiyeenya kanas ammoo dhaabbileen akka World Food Program yookiin ammoo sagantaa wabii nyaataa addunyaadhaalee Itoophiyaa fi biyyoota garaagaraatiif deeggarsa guddaas godhee kan ture dhiyeenyuma kana keessa ture jechuudha walumaa galatti dhaabbileen kunniin sodaa qaban ibsataniiti kan isaan jiran jechuudha. Keessayyuu dhaabbileen idil addunyaa kun ka gargaarsa dhala namaa irratti hojjetan kun irra jireessaan gargaarsa isaan godhan naannoo waraanaa fi hongeen itti baay'atu keessatti kaasaamuudha. Gaanfa Afrikaa yeroo kana ammaa kanatti waggoottan 10 dabaran caalaa yookiin waggoottan 20 dabaraniin as jechuudha. Jeequmsa cimaa keessatti kasiin
saaxilamaa dhuftee jirtu keessaayyuu waggoottan gara Afurii fi shaniin asii dhiyaatan kana keessatti tasgabbii dhabiinsi Itoophiyaa gaanfa Afrikaatii fi balaa guddaa qabaachuu isaa jalqaba international crisis grouping yaala raageeti kan inni ture keessaayyuu haali ittiin TPLF fi mootummaan Finfinnee jiru ittiin walitti deemaa jiran jara lamaanuu boollatti ka geessu jechuun isaanii yaadatama lammiileen naannoo kana jiran tasgabbiin yoo hin jiraanne ta'ee balaa fi saaxilamachuudhaan kan dubbatee ture kanaaf immoo namoonni akka sabaatti kaan jiru hooggantoonni akka sabaatti kaan keessa jiru walitti bu'iinsa gaanfa Afrikaa kana keessatti cimu keessatti namoonni abbummaa irreetiif dhageettii dhuunfaa isaanii qofaaf hojjetan balaa guddaa hordofsiisu jechuudhaan kan isaan kaasan keessaa ijoon Isaayyaas Afwerqiidha pirezidaantii Isaayyaas Afwerqii haga keessaayyuu waggoota gara 20tti dhiyaatanii fi addunyaa irraa golgatti galanii turaniin duuba golla san keessaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed keessaayyuu araara badhaasa Noobeelii nagaatiif Itoophiyaa dhaqqabsiise san sababa godhachuudhaan jechuudha waliigalteen yeroo san godhamee fi waliigalteen nagaa yeroo san godhame sun maqaa guddaa ta'ee Isaayyaas dhokaatii jiru keessaa gadi fulla'ee gaanfa Afrikaatiif balaa guddaa ta'uu isaa mirkaneessee jira loltoonni isaa Somaaliyaa keessatti balaa dhaqqabsiisanii jechuudhaan dhaabbileen garaagaraa irratti gabaasaatti kan isaan turanii gama kaaniin Itoophiyaa keessatti haga ammaatti waan deemaa jiru wal qabate dhaabbileen warri siyaasaaf dhaabbatanii keessa yoo bilisummaa Oromoo faara deddeebiidhaan ibsaati kan isaan turan jechuudha loltoonni isaa gara Itoophiyaatti seensuu isaa ammallee gara Sudaanitti deddeebiin miila torbee kana keessa isaan deddeebi'aa turan sun balaa guddaa hordofsiisa kan jedhu wal qabatanii kaasaniiti kan isaan jiranii isaan wal qabatee immoo partiin hibrid Itoophiyaa Dimokiraasii Paartii jedhamu ka warra ka Dr. Injiinar Yiliqaal Geetinet fa'aan durfaman jechuudha itti aanaa paartichaati hoogganaan paartichaa immoo Girmaa Beqqelee nama jedhamudha jarri kun akka isaan jedhanitti amma tasgabbii Itoophiyaa keessa jiru kana deebisnee fiduudhaaf jechuudha rakkoo gaanfa Afrikaallee fiduudhaaf mootummaan Itoophiyaa ka amma aangoo qabatee jiru kun dhaabbilee qaamolee hunda waliin mari'atu akka inni qabu eega himaniin duuba waan guddaadha kan achi keessa dubbatanii jiranii rakkoo Oromiyaa keessa jiru yennaa wal qabatee deebite immoo kaan hongeen kaan immoo rakkoo nagaatiin Oromiyaan hagam rakkoo cimaaf akkasiin saaxilamtee jirtuun wal qabatee dhaabbilee miti mootummaa kama maqaa dhoofne kun sababa hongeetiin dhufanii asitti akka gargaarsa godhan jechuudhaan dhaabbileen 40 ta'an kan amma ibsa baasan kun gara lixa Oromiyaatiin illee fuula isaanii akka deeffatan gara keessaa gara kibba Oromiyaatii fi lixa Oromiyaatti fuula isaanii akka deeffatan kanaaf immoo wanni bu'aadha jedhamee akka galteetti fudhatamuu danda'u deeggarsi yuunivarsiitiin Koree dhaabee yuunivarsiitiin Wallaggaa godinaalee akka Wallagga lixaa Wallaggaa bahaa Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti aanaalee 9 adda baasuudhaan gargaarsa akka godhaniif mindaa hojjettootatii fi nyaata barattootaa irra dhisanii deeggarsaan godhan sun waamichi ilti jara kanaa lakkachi ilaaltu waan godhu kun waan gaarii ta'uusaa kan mul'isuu fi rakkoon kun immoo rakkoo cimaa ta'uusaa kan biyya keessatti fakkeenyaaf amma kan michuun yookiin immoo gaarummaan yuunivarsiitii Wallaggaa fudhate akka fakkeenya tokkotti kaa'uu kan hin danda'udha keessumaayyuu lammiilee buqqaanii yeroo garaagaraatti sababa walitti bu'iinsaati keessumaayyuu naannoo sana keessatti yeroo garaagaraatti walitti bu'iinsi yeroo garaagaraatti raawwataati kan ture sababa saniin ammoo lammiileen garaagaraa yeroo buqqaanitti yeroo isaan buqqaanii bakka isaan jiran sanitti yeroo deeggarsi qaama biraa fakkeenyaaf dhaabbilee intarnaashinaali jedhaman kunniinis beeksisa kan isaan baasan yookiin ammoo ibsa kan isaan baasan yoo deeggarsi akkanaa kun intarnaashinaali dhaabbileen garaagaraa itti hirmaatan lammiileen miiliyoona 20tti dhiyaatu yookiin ammoo atleast gara miiliyoona 40tti dhiyaatan kana lubbuu isaanii oolchuu dandeenyaadha kan inni jedhe isaanis ammoo akka dhaabbata guddaatti fakkeenyaaf dhaabbata yuunivarsiitiin hawaasa keessa jiru sun ammoo yoo hawaasa keessaa bahe dhaabbanni tokko hawaasa keessaa yoo bahe itti gaafatamummaa isaa hawaasa san yoo ofitti fidee ilaale hammam quuqama akka qabus kan isitti agarsiisu jechuudha fakkeenyaaf barattoonni nyaata akkamii akka argatan beekamaadha isaan nyaata sanirraa hir'isiisanii nyaata sanirraa dhaabbata saniif yookiin ammoo hawaasa saniif deeggarsa taasisuun waan gaarummaa tokkotti fudhatamuu kan hin danda'udha jechuudha keessumaayyuu amma yeroo darbeetti wanna tokko ilaalcha magaalaa Finfinnee kana keessatti rakkoon guddaan akka jiruu fi namni abdii kutatee waan inni gochuu hin qabne kamiyyuu gochuu akka danda'u yeroo lammiileen waraanaaf hiriiran waraana Raashiyaatiif hiriiran yeroo miidiyaa hawaasaa irra deddeemaa ture kun maal agarsiisame fakkeenyaaf namni hundinuu manatti hidhamee jira malee opportunity barbaadee waan tokkotti argachuudhaaf kan deemaa jiru fakkeenyaaf lammiileen qeessaniiraa buqqaan iddoo isaan biraa deeman hin jiru qeessaaniiti mana isaanii keessaa sababa walitti bu'iinsaatiif baqatan erga baqatanii ammoo deeggarsi garaagaraa yoo hin taasifamnee fi isaan kan itti baqatan kan biraan jiru dhaabbileen akkanaa kun dhaabbilee biyya keessa jiru irraatti muuxannoo fudhachuu danda'u qaban yuunivarsiitiin biraa iddoo yuunivarsiitiin kun nageenya qabutti yuunivarsiitiin kun wal gargaaruu danda'u qabu yeroo kanatti yoo waliin gargaaree yeroo biraa wanti biraan jiru waan ta'eef jechuudha. Keessaayyuu yuunivarsiitiiwwan gurguddoon gara kibba Oromiyaallee jiru lixaa giddu galeessallee jiru yuunivarsiitiiwwan kunniin sabaan adda adda baasin fakkeenyaaf miidiyaalee
miidiyaaleen illee hojjetan beektaa miidiyaaleen saba kaaniif akka dansaa hojjetan rakkoo saba kaanii saba Booranaatiif lammiilee miidhamaniif jedhanii deeggarsa beesee tokko irraa kaasanii walitti qabama magaalaa Finfinnee keessatti akka turanii fi miilanaan immoo bu'aa beesee sanii immoo isaa akka turan hin beekama. Kanaaf qaamoleen hundumtuu warra hongee miidhamanii fi warra waraanaan miidhamaniif illee akka inni birmatu asumaan waamicha dhiyeessina. Qaamoleen garaagaraallee waamicha isaanii dhiyeessaa akka isaan turan keessaayyuu hoggansi sodaa balaa fi kafantoota misooma Oromiyaa irra deddeebiidhaan waamicha dhiyeessaa turee jira. Qaamoleen hedduulee jalaa owwaasanii jiru. Haa ta'utti garuu deeggarsi keessaayyuu gama nagayaatiin godhamaa jiru. Yeroo ammaa kana waraanni jabaan godinaalee akka Booranaa fi Gujii keessatti kan gaggeeffamaa jiru. Gama kaaniin lixa Oromiyaa godinaaleen Wallaggaa kanneen akka godina Wallagga Bahaa, Wallagga Lixaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa godinaalee waraanni guddaan keessa gaggeeffamaa jirudha. Mootummaan illee ifaa fi bilisatti waamicha godhee qaamolee hidhatanii jiran rukutuudhaaf akka waamicha godhee jiru yookaan waraana gaggeeffama lammiileen qe'ee isaanii irraan buqqaanii manneen gubatanii rakkinaalee garaagaraa waan jiraniif dhaabbileen addunyaa amma ibsa baasan kun akkuma waa hongee kanaaf ibsa baasan kana warra waraana keessa jiru kana waraana waggaa 3 keessa Oromiyaan kasiin jirtu jechuudha. Sababa kanaaf qaamoleen akkasii sun akka hirmaatan kun immoo odeeffannoo keenya gara biraatiin waa'ee World Telecommunication jechuudha. Dhaabbanni Telecommunication idil addunyaa jechuudha. Waliigaltee dhaabbilee Telecommunication ta'uu hunda waliin qabu jechuudha. Konfiraansii waggoota 4 gaggeessaa akka ture beekamaadha. Konfiraansii waggoota 4 gaggeessaniin bara 2019 Itoophiyaan akka isa kana qopheessituuf itti himanii turan keessaayyuu magaalaan Finfinnee yeroo jalqabaatiif akka addunyaatti yeroo deetifaaf akka Afrikaatti yeroo tokkoffaadhaaf qophaa'uuf deemu kana konfiraansiin kun konfiraansii galiin guddaan irraa argamu namoonni akka malee dandeettii teelee kana qaban warri communication irratti hardii ta'an namoota jajjaboottu asitti dhiyaata. Dhimmi nagaa immoo dhimma dursi kennamee eeggannoon isa barbaachisu waan ta'eef Itoophiyaan isa irratti akka hojjettuuf akka qophooftuuf bara 2019 kennamee ture. Haa ta'utti garuu rakkoo COVID-19tiif waan walitti qabate kan gaggeeffama jedhamee yaadamee ture waxabajjii 6 fi haga 15 jechuudha bara 2021 bara faranjootaan gaggeeffama jedhamee yaadamee ture. Amma garuu sababoota garaagaraa kaasuudhaan dhaabbatichi jechuudha. Dhaabbanni kun dhaabbata eejensii United Nations jechuudha. Waltajjii kana gara Rwaandaa galiitti jijjiireeti kan inni jiru. Kunillee hagamta akka rakkoon nagaa amma jiru keessaayyuu labsiin yeroo tattamaa gaafa TPLF gara giddugala biyyaatti malaa turteen qabatee lafame sun gama kaaniin immoo amma Oromiyaa keessatti waraana deemaa jiru kanaan wal qabate gama kaaniin immoo dhiyeenya reefuu miidiyaaleen akka gabaasaa turan warri shorkistoonni warra akka Al-Shabaab fallee yaada guddaa gara magaalaa Finfinneetti godhaa akka turan mootummaan uumataan isaa amanee jira. Kanaaf rakkoo nagaa jiru kun tasgabbiin jiru kun nu amansiisu jechuudha. Dhaabbatichi gara sanatti jijjiirachuu isaa addeesseeti kan inni jiru jechuudha. Kanaan wal qabatu immoo mootummaan Itoophiyaa beesii gammaatti baas qophii godhaa turee fi dhaabbaticha irraa fudhadhu ta'uu isaa asumaan beeksisa jechuudhaan kan dubbatee jiru jechuudha. Tole odeeffannoo keenya biyya keessaatti yoo gara biyya Baargamaatti kan imalu ta'e ergamtoonni kama biyya keessaatti wajjin walitti dhufeenya kan inni qabu keessumaayyuu naga eegsiftoota dhaabbilee mootummoota gamtoomanii keessa dalagaa turan kan dhalattoota Tigraay ta'an jechuudha. Gara Itoophiyaatti hin deebinu jechuudhaan ibsuu isaanii gabaafameeti kan inni jiru. Sababiin inni guddaan sodaa nageenyaa waan qabnuuf dhaabbanni mootummoota gamtoomanii as Sudaan keessatti nuuf asitti kolgaltummaadhaan akka eegu jechuudhaan kan isaan gaafatan jedha gabaasichi. Walumaa galatti dubbii himaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii tokkos dhimma kana wajjin wal qabate gariin kunniin Sudaan keessattan eegumsaaf kan achi turanidha. Erga Sudaan keessa turanii booda gara biyyaatti garuudhaaf fedhii akka hin qabnedha. Waa'illeen isaanii gara 500tti lakkaa'aman wajjin dabalatee jechuudha kan isaan kaasanii yeroo darbilee namootiin 15 akkas dhiyaatu kanneen dhalattoota Tigraay ta'an jechuudha. Yeroo waraanni Tigraayitii fi naannoo federaala jidduutti gaggeeffamaa ture isaanii gara biyyaatti yookiin immoo gara Itoophiyaatti deemuudhaaf sodaa kan qabnedha. Mootummaan Itoophiyaa immoo isaan ergamtoota TPLF jechuudhaan yeroo san haalumsaa kan yaadatamudha. Walumaa galatti gabaasni kunis kan Itoophiyaa wajjin wal qabatu kan guyyaa har'aa bahee jechuudha. Keessaayyuu dhimma kanaan wal qabatee gareeleen hedduun jechuudha akka ibsaa turanitti wanni kun waan biyya irratti akka waan biyya mormuu biyya ganuu akka biyya ganuutiin wal qabatu jechuudhaan kan isaan dubbataa turani. Haa ta'utti garuu jarri sodaa nagaa qabnuuf jennee gara sin deebine jechuu isaanii keessaayyuu BBC bal'inaan gabaaseeti kan inni jiru jechuudha. Odeeffannoo keenya akka gara dhibiitiin immoo waa'ee Darfuritti fullaanaa dhaabbanni mootummoota gamtoomanii walitti bu'iinsa Darfur keessatti gaggeeffaman yeroo dhiyoonaas jechuudha. Egaa waraana waggaa hedduu achi Darfuritti gaggeeffamaa akka ture keessaayyuu milishaan Jaan Jaweed balaa cimaa dhaqqabsiisuu fi haga dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jalatti kan hoogganamu International Criminal Court jechuudha.
jechuudha. Mana murtee idii akka idil addunyaatti hoogganaa Sudaan kayyannaa sanii Omar al-Bashir dabalatee warra isa waliin turan keessayyuu hoogganaa milishaa kan ta'an warra akka Ali Abdurrahman faa mana murtee addunyaa kana dhiyeessuun isaanii yaadatama warra kaan haga ammaa kan dhiyaatanii hin jirani. Kana wal qabatee dhiyeenya walitti bu'iinsa horsiifatee bultoota Arabaatii fi gosa Arabaa qabanii fi masaaltii jidduutti geggeeffameen namoonni 168 ajjeefamanii jiran jechuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kun immoo akka qoratamu dhaabbilee isaa garas erguu akka qabu bakki keessayyuu lixa Darfur Kirinkii jedhamu itti bakka bu'aan United Nation Volikarii namni jedhamu jechuudha. Qorannoon kun akka geggeeffamuu fi wanni godhamellee waan barbaachisaa akka hin taane ibsaniit kasaan jiranii. Haa ta'uti garuu mootummaan biyyattii jechuudha warri amma biyyattii bulchaa jiran warra Rapid Support Force jedhaman garas erguuf illee akka jiranii fi qophaa'aa akka jiran ibsaniit kan jiran garuu kun sodaa guddaa uumee jira. Hidhattoonni Rapid Support Force jedhaman kun warra miseensota milishaa Janjaweed turan waan ta'eef akkuma gaafa duraa Darfuritti balaa dhaqqabsiisan nama fixanii gaga'ama cimaa dhaqqabsiisuu danda'u kan jedhu sodaan jira. Keessumaayyuu ajjecha namoota 168 kana wajjin wal qabatee Arabeenan Arab warroota ta'an jidduutti yookiin kan walitti bu'iinsi jedhudha. Qorannoon akka geggeeffamutti kan ammatti rakkaaste keessumaayyuu manneen jireenyaa adda addaa gubachuu wajjin wal qabatee hospitaalotiin hedduun isaanii barbadaa'uu qabeenya hedduu saamamuu wajjin wal qabatee yakkoon garaagaraa akka raawwatamee jirudha. Namni bakka bu'aan adda dhaabbata mootummoota gamtoomanii kunis kan isaan ibsanii walumaa galatti Suudaanis yeroo garaagaraatti keessumaayyuu yakkoota iddoo garaagaraatti raawwatamu wajjin wal qabatee qorannoon garaagaraa dhaabbata mootummoota gamtoomanis dabalatee dhaabbanni mana murtii akka idil addunyaallee namoota gurguddoo hedduu garaagaraa yeroo garaagaraatti barbaadaa turuun isaas kan beekamudha. Walumaa galatti ammoo yeroo baay'ee keessoo biyyoota Afrikaa kana keessatti rakkoon akkataa kun yoo mudatan fakkeenyaaf Maalii keessatti yeroo darbe taasisan akkasii mudatee jira. Biyyoota Afrikaa baay'ee keessatti jechuudha walitti bu'iinsi adadumaan guyyuma guyyaadhaan kan inni mul'atu yeroodhaan rakkoodha kan inni mul'atu jechuudha. Odeeffannoo keenya isa biraatiin ammoo pirezidaantiin Ruwaandaadha Paul Kagame jechuudha kabaja guyyaa dhalootaa ilma pirezidaantii Ugaandaadha kan ta'an jechuudha. Yoweri Museveniitiif irratti hirmaachuudhaaf biyyattii akka galanis gabaafameeti kan inni jiru. Kun ammoo maal agarsiisa keessumaayyuu michoomni pirezidaantii Ugaandaatii fi pirezidaantii Ruwaandaadha Paul Kagame wajjin qaba maal akka fakkaatudha. Paul Kagameen yeroo garaagaraatti nama biyyoota Afrikaa garaagaraa keessattis maqaa guddaa qabanidha. Yeroo gamtaa Afrikaa keessattis liidarii ta'anii turanis beekamaadha. Keessumaayyuu amma dhiyeenya kana keessatti nageenya Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo keessatti mudachaa jiru. Keessumaayyuu gareen baay'ee naannoo san keessatti kan isaan jiranii finciltootiin baay'ee naannoo san keessatti kan isaan turanii dhimma kana wajjin wal qabsiisee pirezidaantii biyyattii wajjin akka mari'atanidha. Torbee darbee kana keessatti ammoo Keeniyaa dabalatee Buruundii akkasumas Ugaandaa Dimokiraatik Rippaabilik Koongoo fi Ruwaandaan jechuudha humna waraanaa isaanii gara naannoo kanaatti bobbaasuun isaas beekamaadha. Dimokiraatik Rippaabilik Koongootti bobbaasuun isaas beekamaadha. Guyyaa dhalootaa ilma pirezidaantii Ugaandaadha Yoweri Museveniidha. Maqaan isaa Muhaazi Kuhaab jedhamu waggaa 48ffaa kaleessa kabajatu irratti argamuudhaaf akka biyyatti galanidha kan inni gabaafame jechuudha. Keessayyuu gama biraatiin immoo odeeffannoo mangafa mataarraa kaanyee turre keessa gama filannoo Faransayitti yoo imalle Paul Kagameen akkuma beekamu gara sanitti fuuleen hin jiru waan amma dubbatte keessa nama hoogganoota Afrikaa hedduun walii galuudhaan akka malee beekamudha. Nama hedduu waranatti aman keessayyuu namni kun yeroo gara aangootti dhufan wal fixiinsa Ruwaandaa keessatti geggeeffameen duuba wartu si'uutis egaa lafarraa wal balleessaniin duuba gara nama aangootti dhufedha. Mootummoota Afrikaa keessa jiran kamiyyuu haa ta'aniiti keessayyuu warra haga tokko uummata bira fudhatama qaban deeggaruu fi jajjabeessuun illee nama beekamudha. Itoophiyaa keessatti deddeebi'aa akka ture beekama. Wanni akka amala Oromoo tokkollee qaba loonillee fudhatee. Yoweri Museveni ammoo ilmi isaanii kun ammoo bakka isaanii nama bu'uu danda'u jedha kan inni jedhamaa jiru. Keessumaayyuu Yoweri Museveniin yeroo garaagaraatti jechuudha aangoo isaaniitiif fakkeenyaaf Boobii fudhattee mormaa isaanii beekama Boobii Mark fudhattee amma mormii garaagaraatti yeroo garaagaraatti kan isaan wajjin mudatanii haa ta'uutii malee amma aangoon isaanii guutumaan guututti ilma isaanii kanaanis geggeessummaan biyyattiidha biyyattii Ugaandaadha jechuudha. Geggeessummaa ilma isaa jalattis kufuu akka dandeettullee himamaati kan inni jiru. Mucaan kun mucaa jeneraalummaa waraanaa qabu akka ta'e yookiin immoo waraanummaadhaan beekama guddaa kan ta'edha. Biyyoota baay'ee keessatti dimokiraasiin haa jiraatu yookiin immoo baay'ee Yoweri Museveniin nama ilaalcha faallaa qabudha. Yeroo baay'ee biyyoota Afrikaa kana keessatti biyyoota adda addaatiif muuxannoo namoonni qooda jedhanidha. Garuu ammoo biyya isaanii keessatti namoota baay'ee miidhuudhaan keessumaayyuu namoota baay'ee tumsisuudhaan maqaa isaanii sadarkaa jalqabaa irratti kan isaan filannoo lafa malee haatan jedhamee yeroo darbee immoo Boobii fudhatee fakkeenyaaf fidhaniiti kan isaan turanii Boobii faatillee mo'anneera jechuudhaan
yeroo saambanii wanta basitti fakkaatudha dhiyeenya kanas ammoo deeggarsuu paartii boofaa jechuudhaan nama tokko qabanii tumsisanii akka turanii fi baay'ee tokko akka torchi godhanii turanis gabaabsaaleen barruu DHL faati baasaati kan isaan turan jechuudha torbee darbii kana keessa ilmi isaanii kun ammoo nama waraanummaa qabu yookiin ammoo nama muuxannoo waraana geggeessuu qabu akka ta'aa jiran akkasumas ammoo nama biyyattii kana keessatti ittaanii Uganda geggeessuu danda'an illee jedhamaati kan jiru jechuudha. Okay, saatiin keenya deemaa waan jiruuf gara odeeffannoo keenya kan irraa mataa dhoonnee deebineetti yoo dabarru immoo waa'ee filannoo Faransaaytiin Emmanuel Macron Marine Le Penidhaan akka malee muddamaa akka inni ture beekamaadha. Keessaayyuu filannoo marsaa duraa gaafa Itoophiyaan filannoo geggeessitutti geggeeffamee ture yaadatta yoo ta'e gaafa sanitti sagalee caalmaa argisiistee turte dhibbantaa caalmaa argisiistee turte filannoon Faransaay dachaadhaan kan inni geggeeffamu waan ta'eef filannoo marsaa lammeessootiin ammoo kaleessa milkaa'uusaa Emmanuel Macron beeksiseeti kan inni jiru. Filannoon biyyaalessaatiin mirkaneessitiif kan inni jiru pirezidaantii biyyattii waggoota 5 dhufan hoogganan ta'ee akka itti fufullee mirkanaa'eetiif jira dhibbanta 58.55 qabateeti kan inni injifate gama biraatiin immoo Marine Le Pen immoo dhibbanta 41.5 argatteeti kasee jirtu inna achiin duuba haasaa isaan godhan irraa ka'ee galolnaatee haasaa godhaniin Emmanuel Macron biyyi keenya Faransaay jechuudha Le Pen filachuu dhiisuun isii diduu fi amanummaa isii irraa dhabuu isii waan guddaa ta'e angaruu pirezidaantota Faransaay keessa isa haala hamaa keessatti akkaataa hamaa ta'een filannoo kana keessatti hirmaadhee injifadhe jechuudhaan kan inni dubbate keessaayyuu uummanni waan nu filachuu diddaniif nu filachuu diduu keessaniif jedhe dhibbantaa guddaadha kaalee Peniidhaaf kenname waan ta'eef isaafillee deebii hin kennina jedhanii kan isaan jiran kana jechuun isin tumnaa isin doorsisnaa biyya isin baasnaa doon taane hojiidhaan isin itti argisiisnaadha hiikkaan isaa hojiidhaan hojjannee waan isin nurraa eeganii dhaddansan isinii hojjannee isinii mirkaneessina jechuudhaan kan isaan dubbatanii keessattuu Marine Le Pen jechuudha filannoowwan marsaa 8tti irratti hirmaattee 8 isaayyuu kuftee jirti garuu sagaleen inni amma argadhe kun akkuma injifannootti kan ilaalamuu fi isa gaarii jedhee fudhadha jechuudhaan kasiin dubbii kootee eega saniin dubamu pirezidaantoonni biyyoota hedduu erga baga gammadanii Macroniif dabarsaati kan isaan jiranii gamtaan Awurooppaa akkuma jirtu gantoonni gamtaa Awurooppaa filamuu isaatti akka malee gammadaniiti kan isaan jiranii keessaayyuu chaansalanii Jarman Olaf Scholzin waliin taane waraana Ukraine fi Raashiyaa kanarratti keessaayyuu haleellaa Raashiyaan Ukraine irra eegalte kana waliin hin qolanna jechuudhaan baga gammaddeetti kan isin jirtu pirezidaanti Volodymyr Zelensky immoo pirezidaantiin Ukraine muddama hamaa san keessa ta'ee ati hiriyaa dhugaati Awurooppaa tokkoomtee fi cimtuu arguu barbaanna jabaadhu jedheeniiti kan inni jiru jechuudha. Keessumaayyuu chaansilariin Jarman kan Angela Merkel bakka bu'ee jechuudha Olaf Scholz nama jalqaba baga gammaddeen ittiin jedheedha jalqaba irratti baga gammaddee nama jechuun ni danda'eedha. Gama biraatiin immoo biyyoota Afrikaa keessaa illee pirezidaantiin muummee ministeera Itoophiyaa dabalatee namootni hedduun yookiin immoo hooggantoonni hedduun dabarsaati kan isaan jiranii pirezidaantiin Ameerikaa Baayidenis walitti dhiyeenyaan wal tumsuudhaan tokko ta'anii Yuukireenis ittisuudhaafis ni hojjanna jechuudhaanis itti dubbataniiti kan isaan jiranii Zelenskiinis akkuma ati hiriyaa dhugaa jechuudhaanis gammaddee ittiin jedheeti kan inni jiru walumaa galatti keessumaayyuu Emmanuel Macron jechuudha pirezidaantiin isaanii muudamuu wajjin wal qabatee rakkoo guddaa keessa akka turanis akkuma isaan kaasan hubachuun kan danda'amu keessumaayyuu dinagdee biyyattii wajjin wal qabatee wal gaarreeffannaan biyyoota hedduu wajjin wal qaban fakkeenyaaf Ameerikaa wajjinis yeroo dhimmoota Awustiraaliyaa wajjin eegalame wajjin wal qabatee wal gaarreeffannaan tokko dhimmoota dinagdee wajjin wal qabatee nama qoramaatti turanidha haa ta'uutii malee ammoo lammiileen biyyattii keessatti jechuudha hedduun isaanii aariitti kan irraa qabanii akkasumas immoo dheekkamsa guddaadha kan irraatti qabanii haa ta'uutii malee mo'ataniiti kan isaan jiran jechuudha guutumaa guututti filannoo kana marsaa lammaffaadhaaf darbuu erga mirkaneeffataniiti kan isaan jiran amma gammachuu keessa kan isaan argamanidha yeroo baay'ee jechuudha pirezidaantoonni biyyoota gurguddoo addunyaa adda addaa yeroo injifatan kanatti jechuudha isaan lammiilee isaanii filannessaniifis wanta isaan ittiin filannessaniif bakka buusuudhaaf yookiin immoo iddoo san guutuudhaaf kan isaan xaaranii intarastii biyya isaanii immoo jalqaba taasisaniiti kan isaan socho'an jechuudha namoonni isaan mormaa turanillee fakkeenyaaf amma pirezidaantiin Ameerikaadha Joo Baayidanii fi Faransaay michoonni waggoota dheerootti kan isaan turan michummaa guddaadha kan isaan waliin qabataa turan haa ta'uutii malee jidduu keessa dhimmootuma biizinesii wajjin ammoo daldala garaagaraa wajjin wal qabatee Awustiraaliyaan michuu Ameerikaan dhimmoota garaagaraatiif Awustiraaliyaa wajjin waliin mallatteessuu wajjin eegalee dhimmoota intarastii Faransaay gaafa tuqu itti fuula galee galfataniitti kan isaan turanii michummaan isaanis badaatti kan isaan ture jedhamaatti kan ture haa ta'uutii malee baga gammaddees jechuu wajjin osoo hin taane walitti
dhufeenya keenya kan duraa caala cimsine Awurooppaa cimsuu akkasumas immoo Raashiyaa akkuma duraa san dhiibbaa irratti goonee Yuukireen baraaruudhaaf ni hojjenna jechuudhaan kan isaan wayii dhaadatanii walumaa galatti keessaayyuu akka awwanni fi taane amma fakkeenyaaf morkattuu isii kanaan wal qabatee morkattuu Macroniin wal qabatee jechuudha Marine Le Pen jechuudha yeroo hedduu kasiin ittiin beekamtu filannoo irratti hirmaattee sagalee wayyaawaa argattee kufuudhaan kasiin beekamtu kun isa marsa saddeettiffaati isa kanaan wal qabatee immoo morkataa isii ka ta'e fakkeenyaaf Faransaay keessatti namoonni sadii akka malee beekamoodha waa'ee yeroo filannootti namoota maqaan isaan gurguddaa ka'u keessaa filannoowwan keessaa marsa saddeetiif gaggeeffamaa ture keessatti tokko Emmanuel Macronidha itti aansuudhaan immoo Marine Le Penidha sadaffaan immoo Eric Zemmour'idha Eric Zemmour morkataa sadaffaa ta'e Le Pen irratti kan inni duuluudhaan beekamu namoonni Le Pen hin deeggarre na filadhaa jedhan malee namoonni Emmanuel Macron hin deeggarre na filadhaan jedhan yeroo hedduu haasawa inni achirraa godhe keessaa tokko ka fudhanne Marine Le Penin akkuma abbaa isii injifatamuudhaaf nama hirmaatudha ammas injifatamtee jirti jechuudha. Faallaa kana namuu mormitoonni Macron keessatti isin paartii abbaa fi digasiin hoogganaa jirtu paartii abbaan isii hundeesse fudhattee hoogganaa jirti waan ta'eef paartii kana keessatti isinis akkuma abbaa fi nama mormuudhaaf dhalate jechuudhaan itti qoosii jira jechuudha. Mormitoonni magaalaa Macron baay'een isaanii jechuudha. Mormitoonni Macron kan magaalaa Faransaay keessa jiran kanneen akka magaalota akka Reims fa'aa keessa jechuudha. Baay'een isaanii Paaris fa'aa keessatti hiriira kan isaan jiran jechuudha. Walumaa galatti sa'aatiin keenya xumuramee jiruuf nagattiin dhamdaatas keenya. Egaa kamtoota daawwata keenya kan daawwatan kun odeeffannoo TV5 biraa isin biraa gaa turedha. Odeeffannoo isinitti muudhaan isin faana kan ture Alboo Maqaasoo Borumashi akkasumas immoo Seenaa Lammiitii fi Abdii Dassaaleny gummaa kaameraa fi teeknikaatiin nu faana turanii jiranii qophiileen keenya hafanitti fufuu daawwadhaa yeroo gaarii tura.